you to do it. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، طلاب keenya، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله mee الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Waa hunda dura Rabbii keenya haa galannu. Jaarraa kana keessa gaa ta'uu keenyaaf waan Rabbiin amaanaa ambiyootarraa nutti as geeyse ba'annee deemutti jirra. Warra amaanaa tanallee bakkaan gahu Rabbi nu haa godhu. Warra amaanaa tana eeggatee bakkaan gahu Rabbi nu haa godhu. Tullaaba keenya, dirqama dila tokkootiitu nurra jira. Muhaadaraa keenya tan xumura majliisaa tadarasoonni keenya walitti dhaammatanii aafuunaa lillaahi jedhanii addaan deeman. Bara nagaa sheekh keenyaas muhaadaraa tanumaan akka angolee saayilaandii takka godhe. Wanti egaa abbaa kiyyaatiitu saayilaandii godhe jeetiin inni saayilaandii fide. Jammiidha goone fuulduratti inshaallah. Yookaan garii jammiin ni jirtiimi. Jammi goone amata akkanaan goonu ni guddifna amata. Jammiidha gartee goone akkasitti naa hubadhaayii jechuufi. Kanaaf عفونا لله mee waliin haa jaa. عفونا لله. عفونا لله. Sheekh Ibsaalleen waa hedduu gartee haasanii, namni isa duraallee waa hedduu gartee dubbatanii dabalanii, sadarkaan aalimaa yogguu sadarkaa aalimaa haasofnu, yogguu sadarkaa aalimaa dubbannu, anis bakka sanii fi diimaa jechuu mata qabadha. Laal, sadarkaan إنما يخشى الله من عباده العلماء hogguu kun dubbatame, anis bakka kanatti deemu jira, bakka san dhaquun qabaa. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات itti hirkisee bar درجة hin jenne bar درجات jeeti itti hirkisii maxxanse. Takkaa miti jechu, hedduu jechu. يرفع الله الذين آمنوا منكم jee maal jedhu؟ والذين أوتوا العلم درجات. Bakka tiisanii fi deemu jira, ummataa keessa isin jiraachuu dagartee qaba. Nama khayrii nama barsiisu qurxummii bishaan keessaatii fi halluuna bishaan keessa jiruu quba qabaa jedhan, haraarama kadhataa fi jedhan. Waa hundaa isaa hatta luut jeeban, hatta luut jechuun waa hundi kadhattee fi qurxummiin bishaan keessa jirullee haraarama kadhataa fi waan akkas ta'eefiitiitu gartee jira. Wanni takka yoggaanii fi kitaabni nyaadhaa jedhe, yogguu nyaatan bagana nyaatteedha qabdi wanni san. Waan tanan tuqinaa, Rabbiin hin ajjeesinaa jee yogguu ni bijaanii namni tuquu dhabe, nama narraa uggurtee jetteetti si galatoonfate. Halluuna kanaa fi quruphoo tanaa fi gogorrii fi maalii tana qabaa nyaadhaa yogguu ati jette, hin banne, ani akkaan nyaadhu na godhe. Intaloon takka yoonii fi mana teessee fi yoo heerumte kamirra biriiti? Gurbeen tokko yoo fuudhee fi yoo manatti adoobaa kamirra biriiti? Godhuma fuudha isin hin jenne beeki. Amma tokko isheenii adoobdan jedhee galtanii namena ta fuulduraatiin baana malee. Kanaaf wanni takkaas yogguu kitaabni nyaadhaa jedhe nyaannaan nyaadhamuu kiyya na labse, alhamdulillaahi jetteeti araarama sii kadhatte. Hadiini san akkas ilaa yogguutti fassaran. Ta. Nama darartuus, ta nama darartuus araarama kadhatte moo kadhachuu dhabdee sana achiini taqriira gad buutee laalta. Ee akkaan ani nama azaan goone karaarraa maysaatan je'ee labsa na godhe galatoomiini. Tanummaan takka culuullee faan kaa, takka qajjeebboo faan kaa, takka hantuutaa faa waan kitaabni ajjeesaa je'e tana kaa. Ee hayaanni kun bar kanuma kitaabni ajjeesaa ittoo faa kaa. Tanuma ajjeesaa je'ee fi tan tuqinaa je'ee fi ta nyaadhaa je'e kaa. Hanganatti qoodame. Sadarkaa kanatti achi deemu jirraa jechuu keeysan akka hin dagannee. Akka if hin irraanfanne uluwwul himmaa laal uluwwul himmaa ol aantii himmaa yooauu yaadaa uluwwul himmaa inda rijaal maqaa kitaabaa uluwwul himmaa inda nisaa'i maqaa kitaabaa himmatu rijaali tahdimul jibaalii jaan ammaas. Himmaa yaanni dhiirti muratee irra taa'u gaara jiisitii jedha. Gaara gurguddoodha kana, gaara mul'ataa kana, gaara si gubbaa kana maqaan illee hin ta'u, maqaa akka tokkoo. Beeytee gaara tokko as gubbaa. Bar biitti tun isaanumaa harkaa qaba akka ja'aniifi Baajaaj baajaajillee yogguu ni horan eessatti deemta? Gaara kana maqaa dhaha. Eessa deemta? Naannoo gadii san Awaash Baankii ol. Maqaa beeytee? Achi gad bakka faras magaalaa kara gaaraa ammaa yogguu bishaan xalabaa gabbu'anillee maqaa ammatti beeku. Ee gaara kana diidii yaanni himmaan dhiirta himmaan dhiirti yaaddo ta kitaabaa birraa dhiisiu kanaaf wanni walii dhaamnu yoo nama qalbii qabaatu taate xullaaba keenya yoo nama mataadhaan waa yaadu sammuun waa qabatu yooniifi gartee taatan Akkuma Ibnul Qayyuumil Jowzii, kitaabni Ibnul Qayyuumil Jowzii kun, jechi Ibnul Qayyuumil Jowzii kun wayiin na gad dabarsiin malee ifumaan nama gadi kuta. Kitaabni Sheekhul Islaam Ibnu Teeymiyaa yoo laaltu si dhiba. Irraayis namaa numa solloqa, gariin isaa nama dhiba. Yogguu gooba baasan nama hin dhibu immoo. Yogguu gooba baasan nama hin dhibu. Ka sheekhul islaa ka ibnu qayyum al-jawzii rahimahumullah ta ati laaltu hundi suma gayyaatii bar maal je akka namni jabaatee ilmii qara'u yowaa'uu aalima ta'u yowaa'uu sheekha ta'u yowaa'uu abbaa qabeenyaa guddaa ta'u yowaa'uu doktoora garaa nama baqaysu akka ta'u yowaa'uu nama biyya bulchu akka ta'u akki inni je hadiisaa qur'aanarraa as guurratee Kullu shay'in jamiilin min waraa'i ta'abii jedhe. Kullu shay'in jamiilin min waraa'i ta'abii. Maqaan ulfinaa guutuun laffaatii duubatti jedhe. Maqaan ulfinaa, maqaan guddinaa, maqaan aalimaa sabla moo guddaa? Eh? Maqaan abbaa qabeenyaa jechuu too? Gudda uma ji maallaqa ni feetaan didini. Gudda moo xiqqa? Gudda. Doktoorri nama wallaanu kunoo maqaan xiqqa moo gudda? Gudda. Ka biyya bulchu kunoo maqaan xiqqa moo gudda? Gudduma. Gudda. Wanni kun akkanuma lafarraa fudhatamu ni laffaa? Ni laffaa. Eh? Ni laffaa. Laffa'an malee laafaa nyaatan jedhan. Bilchaatan malee bilchoo nyaatanii jedhan. Dafqan malee danfan dhuganii jedhan. Dafqan malee gowwaa jechu. Oowwaa faxartu malee oowwaan faxartuu jedhan. Dubbiin akkana sii galti? Amma yogguu dongoraa fuudhanii akkasitti dongoranii akaafaan buqqisan san huurkaan hin jiru. Huurkaa kana booda dabaree maal nyaachuu deema? Oowwaa kaa laaffisoo moo? Ati edaanuun hin dafkinii dubbiin siin galin. Osoo hin dafkin nyaachuu jirtaa miree. Amma akkanumattuu laaltu hin beektuu ta. Kullu shay'in jamiilin min waraa'i taam. Doktora ta'uudha daabboo arriin itti ba'an, biddeena arriin itti ba'e. Warra yuunivarsiitii deeme gaafadhu. Warra kollejjii adda addaa taa'ee qara'u jiru gaafadhu. Biddee daabboo abbaa lamaa fi shaayii takka batte kana yoggaa garii. Akkasitti amata meeqa, amata 7, amata 4, amata 5 achi turee achi as ba'een ilmee nama diruu eegale. Hogguuchi taa'ee maallaqa hangana irraa fuudhaa jiru kana biraa sitti irraa fuudhaa jee sitti hin fakkaatin, ciniinamee ciniinu jira. Ciniinamee sirraa ciniinutti jira. Tana jala murii beeki akkasitti. Kanaaf sheekha yogguu ja'an laal. Amma dilli namaa kun ol garagaleeti akkana cal jee na caqasu jira. Akkanatti cal je'ee sheekha dura afaan akka amma isin bantanii teessan kana akka cal je'ee taa'uu ture. An cal je'ee taa'uu turraani amma namni cal si haa ju'uuhi jechuun dhufe. Aaduma nama sabbaree, aaduma nama sabbaree ilmii irra taa'ee miskiinummaa keessaa hin ba'a je'ee yaalii godhe namuma tattaafatee guutuutiitu isii kana gartee ta'a. Ee amma zamana kana gaa dubbiin nu harkaayis akkuma waliin laaqamuu deemti, ammoo Rabbi aalima isin haa godhu. Du'aa'iinis akkuma isin jerjertee mindaa hin qabnu jechuun takka ni xiixxi duraanii hanguma xiqqatti mindaan mindaa olii dalasaa baate. Yaaboo naman saayimne saayimneeti hawaaleeynaa ol baane, Rabbi nagayaan nu gataa deebisu jee jaalantoonni. Isaa fi Raachaan wal saayimne jee wali seenee beeyta. Raacha bishaan gubbaa isaa haxxuuxa waliin deddeeman lat gootee kun. Silaa bishaan jala ta'aa meere. Akkasitti hantuunni yaa Raachi yaa akhii naman saayimne saayimne hawaaleeynaa ol korre nagayumaan nu gataa buusu jee dhibba. Kanaaf yaa boona lafa tana waan jirtani yaa darasa yaa darasa Sheikh Adam keenya Allah yarhamu gaafaan darasawta sheekaatii fi keenyaas Aamma Suuritti Sheikh Bakri faan gaafa san ni jirani wali qabeetiin darasaa tana gorse. Amiirri yeroo sanii Muhammad Abbaas gara bishaan ba'e kana maallaqa wali qabateeti deemuu deema kara gamaa kana. Afaan isaatiin naan je'ee beeka. Ka beekuus ni beeka, kan beeynees hin beeku. Hogguun ani da'waa godhe guyyuma itti aanu magaalaa dhaqee sunana olii garagalchee bitadhe. Sheekha jedhe, gorsa kan kee narraa dalage jedhe. Maali boo jennaan, maallaqaan gamaan deemuu deemuuniin kitaaba bitee jedhe. Maal? Amma harma keeysa ka shar'ii hin bitan, ka jinsii adda addaa qarshii 900n guuru jiru waa tokko lamaan, ka shariin biraan argamu. Yoo kakadhu jettees hin kakadhu. Hin jiru amma? Kitaaba sharii buluughaa hin qabu. Sharii usuulaatu hin qabu. Sharii riyaadaa hin qabu. Maallaqa ni qaba immoo. Maaliif karooraa karoora birooti. Yaa akii matnootuma kanaa yoo deebi matnuma tana qaree bakkaan ga'e sharii kadha qabatee bitata yaa akii ija. Karoora isaatii waan biroo akaafuu yaadda'utti jira. Xullaaba keenya wanni ta'uu qabnu sheeyni keenya Shee Aadam Tuulaa Rabbi rahmata isaanii haa godhu amata dura qaraasisuu turan. Kunoo amma amata lakkaawwatan. Duraan baati lakkaa'u turre, amma amata tokko, amata lammeeysaa keessa jira jechuu lakkaa'uu eegalle. Gaafaan an achitti xullaaba wali qabee gorsu san sheeyni Qayyir gaaf tokko osoo gorsu jiruuti darasa akka Sheekh Usmaan je'etti yaa darasoota keenya jee sheeyni akka Sheekh Usmaan je'etti. Maalifiifi darasaa zamanaa tana afaan wallaalchifata. Wanni sheeyni irratti jiru. Ilmii bakkaan hin geyan. Ilmii karatti quxxaa'u xariiq ta'anii galan. Ilmiin inni qaree yoo hogguu gale tanuma gandarraa wal eeggachuu taata. Yoo namni tokko ka namatti waa himuu beeku ganda dhufe lolaa. Kanatti hin dhiisinaa. Mic itti hin kanninaa. Ilmiin ammaatiis kanan warkaa ta'uu deemti. Nu dhiisanii ulamaan gurguddaan kun laal qulaaba kiyya ni dhageeysa laa gorsa guddaa sitti hin dhaamu ulamaa'iin Sheikh Ahmad Watar umriin isaanii ama meeqa Sheikh Aadam Baallaa Shariifni Sheikh Aadam Tuulaa amata meeqa Sheikh Muusaa Su'aalaa amata meeqa ulamaa'an gurguddaan biyyarra amma jiran kun amata meeqarra jiran ni du'an gaafa isaan kun du'an eenyuu biyya qaraasisuu qaba Eenyuu fannii balaaghaa manxiqa sarfi eenyu isti'aara hayya fanni een qaraasisuu qabaan gaafii xullaaba hundaa tahuudha qabdi. Deebisaa isintu itti kanna. Takkaa fi takka meeqa? Lamaami? Ida'uu hin jenne. Takkaa fi takka akkuma gootee hin godhe. Takkaa fi takka meeqa? Lamaami ree? Akkanatti hisaaba itti guutuudhaaf Ulama'aan tun addunyaarraa galtu ni duuti silaawuy eenyu biyya tana qaraasisaa eenyuu isaanirraa bakka bu'aa hundi keeysanuu hujii manaa isinii haa taatu yoo dubbiin sii galte gaa yoo dubbiin siin galin maalin sii godha amma ka karoorri isaa tafsiirumaa fi tajriida irratti qabatee Hangaa khuxbaadhaa niin beekaa mii ee gali boo ni fuuta. Hamma yogguu armaa gale shariikni isaa isa duratti 200,000 lakkaa'uufaa jira. 200,000. Amma darasoonni galillee hin beeku 200,000 lakkaa'uu eegalte. Darasaa duraan saabuna bitachuu yaafii diidu Amma garuu huccuu guyyarraa jijjiirrateetuma majliisa dhufa. Darasichi gariin kanuma laaleeti silkii guddoon bitadhaa mee maallaqa ergaa. Sin beeku hin se'in. Akka nama quba hin qabnee tokko warra aakhiraatii mi'a. Ka warri isaanii akka ibaluutti maaliif mi'a too samii kortee waan wal hin erginee. Gabbaachuu. Isinii galtee? Aboo waan galle wanni. Laal anna qaraasisuun lafaa fi samittiis bereeda. Ammoo ka ilmii waan takkallee hin baratin kun darasicha tokkootiitu Wallagga gale warra jarjarinini hanga tajriidaa narra qare dhiyoo tanallee na ziyaaree kute. Tokko hanga tafsiiraa qaree muslim eegaleeti armaa kute. Sanis Wallagguma jira. Tokko immoo Hareerguma lixaa tana laga keessa akkana gabbuutuu takka keessa jira. Bukhaarii irratti asii deeme sanillee wayyaa'e. Joollee gad ergeeti sheekha hangaan itti hime fixadheeti tanaafin gad erge jee ka tajriidaa saniis. Hanga ati na himte fixeetiin gad erge ijoollee takka quba qabaadhu naan jee. Amma akkas ta'uun isinii gaariidha? Amma ka qilleensarra jiru kun rubbamaa ka buluuka qar'ee jiru. Ka riyaadaan. Hafe achitti. Booda yogguu warri qilleensaa san riyaada nu oofi jee. Sheeh Usmaanittiin isin dabarsee jettaani ani hin dhaqqabu tiyyaan. Akkam jechuun ni deema. Nat dabarsita? Mucaalleen achii nat nat gad erginaani qeebalee qaariyaa baasee qaraasisuuf eegala. Teetan hoo naa erguun ni taati? Mee na ergaa jedhaa yoo dhufa. Kanaaf ilmiin isinii haa guddattuuyii jechu. Halkan akkanatti bariisisoo tokkootiitu intala takka qaadhimate beektu. Intalo si jaalladhe ati bariisiso moo akkamii jee bariisiso jechuun warra itti bariisisu jechu qilleensarraa. Lakkii wal hin baane takkaayii jennaan silkuma tantee naa himi jeen boruun sii himaa jetteen xaraydeetti himuu deemtii bee. Waan jiru hunda jijjiirteeti silkii haaree baaftee haaree itti kannite. Takaa qilleensa isii fi qilleensi wal hin arkin amma dur silkiin bar takkasiitii jira. Haareenni yoo fi amma dhayxee teelee irraa buute qilleensinii fi isii wal quba ni qaba. Ammuma naa himi jee niin himu jetteen amma. Tanuma amma keessaa qabu tana kaabusee keessaa fudhee itti hogguu guute ta qilleensa balleessitee homaa isiin ta'in. Yaa boo ati bariisisoo si arkeeti ani ta bariisiftu tun na bariisisiisuu deemti hin dhaqqabuu je'een. Kanaaf akki naa taatan aalima tahuudhaaf himmaa dheertuu qabaachuu qabaachuu qabdan. Warri himmaa qabaatu Rabbi isin haa godhu. Warra himmaa qabaatu Rabbi isin haa godhu. Aalimni soogidda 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 ni beektanii? Yaaboo nyaanni kun numa mi'aawa soogidduma hin qabne malee, nyaanni bereedaadha soogidduma hin qabne malee, wanni soogidda hin qabne takka hin mi'ooftu. Kana moo kana? Aalima jechuun soogidda. Aalima jechuun mataa biyyaati. Aalima jechuun ija biyyaati. Aalima jechuun kaana imaamu shaafii bimanzilati siyaa min aljasad. Kaana imaamu shaafii bimanzilati shamsi min addunyaa. Kaana al-aalim bimanzilati ra'si min aljasad. Aalimni sadarkaa mataan namaa jiru jira. Sadarkaa gartee tun biyyaa jirtu jira. Achi bakkee ati deemtuuf nama wallaanuu deemu. Doktoorummaadhaaf deemu. Wanni akka nama aalimaa doktooraa hin jiru. Waan addunyaa tanarratti haakimni tokko nama wallaanne aalimni nama wallaana. Akkam? Nama shiftaa gaara galu eenyuu gaaraa galcha? Aalimaan Rabbi sodaadhu hanna dhiisii gali je'ee mana galcha. Aalima nama salaata salaatuu dide, nama jallaa, ka mootummaadhatti shiftaa, ka gandatti shiftaa, ka mootummaa fi jinniin adda addaa irraa iyyu, namni aalimaa qabnaan ni qabama. Hadiisaa Qur'aanaa. Sammuu namaa ka eegu aalima. Farshoon dhuginaa hogguu ji'u sammuu wallaanuu jira. Ee dhalaan iddaa gartee fixattu malee zinaan dalagina saba eegu jira akka sabni walitti hin laaqamne. Dhalaan iddaa gartee fixattu malee hin heerumin saba addaa eegutti jira. Wanni akka aalimaa wallaansarra jiru hin jiru. Kanaaf xullaaba keenya ilmii keessatti jabaa ta'uudha qabaachuu qabdan yoo ilmiin teessan darree xiqqoo taate wanni isin Oomishuu deemtaniis ni xiqqaatti, Rabbiin aayaa kabajamaa keessatti Allamahu shadiidul quwaa jedhe. Nabi Muhammadiin kun aleyhi salaatu wassalaami wanni kana jabaa fi jabaa barsiise jedhe. Allamahu shadiidul quwaa jedhe. Ka humna qabu isa barsiise jedhe. Ka humna qabu. Eenyu inni san? Eh? Jibriilii barsiise. Namni sheekni isaa jabaa innillee hin jabu. Namni sheekni isaa darree innillee hin darru. Nama waan inni nyaate beekan waan inni hagu hin gaafatanii jaa. Kanaaf wanni niin isinii dhaamu yaa xullaaba keenya. Armaa yogguu deemte waa hedduu si mudata. Immaa shariika kee ka qabeenya mana jaarrate, ka maallaqa guddaa qabu, ka ilmaan dhalchiisee jiru, ka dalagaa bereedduurra jiru tana kana agaruu deemta. Immaa yogguu galte dhalaa harka isinin marata intala hagoo teeysanii san faa, ta adaadaa faa, warrii gammoojjii faan xiqqeenyatti isaanii dhaqanii guntuta baafte yogguu inni armaa gale. Akkanumaan laala baafte baafte bakki itti deemu hin jiru san booda akkanni dhiisi ni jira. Takkaa dhalaan nama hambisa, takkaa shariika fiin nama hambisa, takkaa maallaqaan nama hambisa. Akkan hafneen isiniin jaa ilmii tanarraa himee maal jettan isin? Boo taaten jettanii? Ilmii bakkaan geessaniimi? Hanga fannii hunda bakkaan geessanii wayi fuutani? Hin fuunu. Nama waa dhibu dhiirii afaaniin hin fuunu. Ka karoorfatee halkan daawutti bilbilee jiru hin fuunu yaa. Aboo nuti laal muummayyoo asiin bee wadaay armaan nu ol seena. Siin galaa dalagaa akka akkas taate. Yoo Yuusuf armaan bee roobaan armaan nu ol seena. Atuma kan nu dhiisee deemee sheenawa malee nuti sheenaan nu bira hin jiru. Nuti bakka teenyuun numa dhufan. Amma anummaan fadhiidooniin isin dura taa'u kun kunoo amata 20 seene eegaan biyya kana galee qaraa'isuu eega. Namni Darasummaaniin bakka kana dhufee darasummaaniin nama 5 jala waan jiru arma qaraa'isuu ture. Silaa sifaa taate amatuma dura dhufte maa nama buusifne gartee kun hin dhaqabnu nuti hin dhaqabnu nuti qanyi garii namaa qanyuma isaatiif hin dandeenyeeyu. Namni deemu obsa qabaachuudha qaba. Tawaadu'a qabaachuudha qaba. Yoo ilmiin tiyya namatti haa dabartu, tawaadu'a qabaadhu. Rabbii jecha if qaqqabu. Ikhlaasa qabaachuudha qabda. Amma zamanni zamana qilleensarran na beekiiti sanuu. Zamana qilleensarran na arkiiti. Facebook jettanii moo bineensa kana maal jettanii? TikTok jettanii moo maal jettanii, bineensa ciramaa tokko maal? Nu cicciranii fixanii. Jecha silaa namni wa xiqqashoollee achi dhaqasu mureerra. Ka silaa mi'aawaan gama boodaa jiru shiggireen irraa maqasa irra kaayee hanga san ol baafata. Kanaaf zamanni zaman akkanaa akka ilmiin teessan ilmii nama dabartu taatu ikhlaasa qabaachuu, tawaadu'a qabaachuu, obsa gartee qabaachuu. Ilmiin isin nama himtanillee ilmii barakaan namaa taati. Jarrabnaa summa jarrabnaadha waaniin jiru kana. Yoo aalimni isinarraa haa madduu ka barbaaddu taate kana qabaachuu qaba. Aalima irra baratan jaallachuudha. Isa duuba du'aa'ii isaa godhuudha. Nama aalimaa foon summii namattaa foon aalimaati ifirraa gartee eeguu. Ifii wal jaallachuu. Wal hassaduu dhabuu. Aalimaan tahaan karoora keessan tahuu. Abbaan murna Labiid ibnu Hishaamiin akki je'e beeytii takka keeysatti, Akkuma namni dhalaa bereedduu fuudhuu barbaadu waciin ittin dhageyamtuu, wanni inni kannu ittin dhageyamtuu ni kannaa je'e. Maalifi? Bereedina isii kana laala malee maallayni ittin dhageyamu. Gabbara fedhan jennaan hoodha. Sheekootii booduma araarsina. Sheekootiin gabbarri hin jirullee ni jaani booduma araarsinaa hoodha. Jeetuma kurbaa dhahee akka godhu godhee fuudha intala isaa. Namni ilmii tanattiin gehe jechuu barbaadu laffaatii guutuu kannuudha qaba. Halkan qaaxiraa buluudhaan, kitaaba sharii adda addaa bitachuudhaan, sabbaree fuudharraa obsee taa'ee ilmii baasuudhaan, gandatti gartee fiiguu dhabuudhaan, kitaabota adda addaa ka aqiidaatii fi kan siiraatii fi kan fiqiitii fi yeroo kitaaba yeroo biroo gartee qara'uun namaan mijooyne faa kana faa ta'anii yeroo tana qara'uudhaan, kitaaba allaquudhaan, kitaaba katabuudhaan, sharii dubbisuudhaan, masaalaa khilaafaa muxaaluudhaan, xullaaba keenya akkitti namni alaa galu akkaan. Alaa Rabbi isin haa galu. Alaa Rabbi isin haa galu. Alaa Rabbi isin haa galu. Amma ka aalima ta'uu ni feeta. Hin fedhu kajuu harma keessa ni jira. Kisaa'i, Imaamul Kisaa'i rahimahullah. الذي يعد من الجمهور في فن النحو، فن النحو keessa jumhuurtoota irraa kan lakkaa'u. كما قال الكسائي jennaan warri nuwaataa irraa dhaabbatan. Ilmi naawii yogguu eegale isa dhibide akka malee. Ilmiin naawii tuni أوله كاللديد jaan وآخره كالصديد jaan. Jalqabni isii akka gartee sibiilaati. Yogguu wa xiqqoo keessatti seente akka laaffisootii jaan. Nama dhibduu jechu gamni boodaa. Isa dhibnaani irraa dhiisee kara galaa deebi. Hogguu kana osoo deemu jiruu mixii takka arge. Mixiin tun dhaaba manaa kana yogguu walakkaa geesse gaduma kufti. Filibishiiqaatiin deemti. Yogguu dhaaba manaa walakkaa geesse numa kufti. Osuma kuftuuti goda naqatte firii bishingaata deemtuun. Hogguu kana mixii ilaalee maal jee? متى بلغت هذه النملة غايتها. Mixiin tun yoggumii osoo kuftee kaatu firiisii boolla galfattee mitii. ثم رجع إلى الحلقة. Gara gartee halaqaa ilmiitti ni deebi'ee, gara gartee halaqaa ilmiitti ni deebi'ee ni baasee duwwa akka jumhuurtootaa kan lakkaawamu tahee, akka jumhuurtootaa kan lakkaawamu ta'e mataa isaatiin jiru. Kaanoo dhagaa galtee bishaan keeysaa, haada bishaan keeysaa eelaan ol baasan, eela keeysaa haadaan ol baasan, kahaanni akkana assaree jiru dhaka laalee. Mata yeroo kami akkana haanni kun dhakaa kana faadheeyse je'ee ilmitti deebi'ee ilmi akka isiin isaa baatu godhe. Akkana hilmaa dhiiraa jechuun. Namni tokko mucaan dhalannaanii fi tuma Harargee Lixaa kana jaartiidhaan, yaa jaartii tiyya, mucaan kun akka keenyaa akkanuma dubbataa jennaan, ee ka'eeti mee ani ilmii qaraatii Islaamaa tana tanaan qara'a, hoggunni afaan bareedetti hanga inni qara'uun laala jee magaalaa dhaqee, mee kitaaba kannaa jennaan, kitaaba maal? Kitaaba Islaamaa jee. Kitaabni Islaamaa hedduudhaa, kam jennaan, kitaabuma Islaamaa kannaa jee. Mee laali qaallicha kana, kitaabuma Islaamaa. Mee kitaabni Islaamaa kun tokko moo lama, meeqa qabda gartee jennaan, sumuuniidhaa jee. Ofii riwaayatiin rubbiyaas ni jetti. Obbo kana itti kanne riiraa nangi kee kun tasii bittu kitaaba kanaa jaadhi alfiyaatti kanna. Alfiyaa Ibnu Maalik, riiraan teetun kitaabni isiin mana kana keessaa sii bittu kanaa jaaniin, tahee bitaa jeen. Amma darasaa diidu akkana bobba'ulaa isaa dura. Kuluma gabbee ganamuu biddeena tokko barbaree irra qixeefu bira kaaye, biddeenaas ni kutannaa naas ni kutachiiftanii, mee boo dhaabbadhaa jeetuma darasicha bira kaa'ee, mee naarra bahi jee, naarra bahi jee. Quraana fixxee hin qaraane? Alimiis moo hin beeku moo kitaaba bitadhee kana bar kana dura jira tokko jira jennaan, an ammoo waan hin bitadhuun hin qabu, bite kanuma naarra bahi jee. Amma darasichi dubbiin ni dhibe. Ilmiinaawiin qara'u jira. Bismillaahi irrahmaan irrahiim jee irra bee. Bismillaahi irrahmaan irrahiim fiddiggaa bismillah tana jee, bismillah ni jee, dhufixee jee waan inni qabu. Lakki gana arraba jeen kan arrabi haa jee. Albaa warfu jarri mamnu yala alkasri bismi majruurun bil baalamatu jarri kasratun zaa'idatun maa dhoofin. Qaallichi maa iraaba gadi garan galchirre, ma'aanaa isaatii dirruma kaayee maqaa Rabbiitiin hin eegala. Qaallichi Alfee Ibnu Maali yogguu iraaba isiitii fi maal gaffixu Quraana yogguu banate, yaa ayyuhallaziina aamanuu laa tulikum amwaalukum himaan je'in. Akkasitti ilmi hadiisaa fi naawiillee baratee Rabbiin umrii isaa keessa barakaa kaayee fi amata 40 qare'e, 40 qaraasise, gizee san umrii isaarraa amata 40 jire jedha. Amata 40 qare'e, amata 40 qaraasise, meeqa oli? Aboo, 120. Amata 40tti eegalee 40 qare'ee 40. Akkana jedhanii qissaan sayyaa beeku kun. Qissaa sayyaa akkanaatiitu jira. Amma ati kana ni taataame. Ka mataa nama oowwifte qaxroon jiru. Mataa nama oowwise hiiraamni. Ni dhageenyaa bee. Kanumaa jiru waa hedduu dhageenya. Kanaaf akka akkanan taane wanni niin isinin dhaammadhu, ilmaan kiyya, abbaa guddaallee isinii ta'u. Jabaadha, aalima ta'an ja'a, kam jettan? Noorri taate oluma baasii harka baatu waan oli ba'anillee hin baatu. Rabbi isin haa barsiisu. Rabbi isin haa barsiisu. Shirbakri bira Rabbi isin haa dabalu. Abbaan yoo ilmoon na isa caalte na inassatu jaa. Abbaan waa hundarra nama ni hassada, yoo ilmoon isa caalte immoo nassaduu ja'a. Kanaaf asii yogguunii fi gartee inshaa Allah hoggaa armaa deemamuus wali gurmooytanii ganda itti deemtan saan da'waa akkamitti gartee ganda goonaa, zamanni zamana firaqaa sifirraa eeguuti, gandatti akkamitti da'waa goonaa, masjiida hoo akkamitti tottolchinaa, akkasin mataa wali qabattanii akka walin bubuuf ka yogguu armaa gartee galu dhalaan harkatti marachuu deemtuus yoo arma gurmooytanii ka Jimma, ka Iluubbaabor, ka Wallaggaa, ka Baalee, ka Arsii, ka Jaarsoo, ka Gaara Mul'ataa mataa wali qabattanii yoo nama tokko ofirra gootanii deemtan. San lubbuuqee hin hafinii ka'a ka'a yogguu qaraatiin geeyye. Ijoolleellee nama tokkoo fi lama ifitti dabaltanii nama tokkoo fi lama ifi idaatanii bakka quraanaa kaan kaayuun kaan if jala fiduudhaan ilmiin tun hafaatuma gartee deemti. Hoggaa armaa galtan khabiira ganda salaachisuu jiru. Ka ijoollee alif baa ta jechuu jiruuniis wal hin lolinaa. Sukkara silinkii shukkarri ammallee qaalawelleedha. Rubuu meeqa san? Qala rubuu takka nus kiiloo takka harka bitadhaati. Kabiira bira dhaqaa mooyyee dhaa yogguu mooyyee udu ilaa sabiili rabbika bil hikmaa bi mooyyee dhahu jechuudha. Hikmaadhaan ayyaami kabiira gandaa ijoollee qaraasisu. Isin sheeka keenya kana akkanumatti laalu jirtaniimi jetteetuma bar guyyaa jummaa tokko gandaan lolta. Hoodho maayikii! Jedhee silaa jummaatti haasa'a. Guyyaa achii duraa ma afaaniin dubbatteemi jummaatti aanu maayikiidhaan haasa'uu deemta. Kanaaf akkatti da'awaa godhaniis dura firraa laala. Galtanii kabiiru boksii hoo atiis hoo walii qiqicuun gaariidhaa miti boksiin niin qicaam jetta anoo si dura nama qabaa beeki namni kun si dura nama qaba kanaaf ganda kanaan akkatti salaata sharxii salaataa itti hima shee ibaluu osoo akkas hin jenne ziyaaraan dura dabarte beeki muqaddimaan dabarte inna alhamdulillaahi naamuduun eessa dabarte mooyyee dhowwee keessatti hin finne. Eessa fixxe muqaddimaa? Mana fixxe ziyaaraa. Amma yogguunii fi gartee masjiida dhuftoo ammaa ba'aduu qaatu turte jenna. Amma maal jette? Ganda keenya mee Rabbiin akka muqaddimaan eessa jirti? Mooyyee keessa jirti. Udu ilaa sabiili rabbika bilhikmaa jechuun akkana. Manguddoo gandaatiis maaliis adeemsi keenya kana ta'uu qaba xullaaba keenya. Rabbi aalima isin haa godhu. Akkatti da'awaa namatti himanillee karaa Rabbii isinii haa banu. Karaa Rabbii isinii haa banu. Qaraatiirraa Rabbii isin hin hambisin. Qaraatiirraa Rabbii isin hin hambisin. Qaraatiirraa Rabbii isin hin hambisin. Du'aa'ii teenya Rabbi nu haa qeebalu. Kadhaa teenya Rabbi nu haa qeebalu. Kadhaa teenya Rabbi nu haa qeebalu. Silaayis wanni himan dheertuudhaanii waa dhumtiimi tuniis na dubbadhu tuniis na dubbadhu jetti ammoo haraashii yogguu dachii qotan maali jettanii waan harqoota gubbaadha muka minaaqa jala haada tokko kamaran maal jedhaniin haada minaaqa muka nuguya maalirra kaayanii harma jala hidhan hin beeytani maali mukni san inni minaaqa haadan qabu gama jalaan haada maali haada minaaqa isin warra armaa deemu tokkoo keessa naanni minaaqaa isin irraa ni qaba. Dibicha yogguu afaan kaayyachuu deeman qoonqoo harqootuma keessa dura kaan irraa ni kaan. Qaccajjaanii ka'uu deemanii mire ooyruu fiinxachi aanu yogguu kornaa diimaa yogguu jaansan ka. Ati qubumaa hin qabdu taana. Harqoota beekamoo, nuguya beekamoo, ilfi beekamoo, digirti beekamoo. Ni beektaa waan inni anaa ta'u kan amma Ingilish itti fakkaatti. Ijoollee amma yoo taatellee warra olii kanaa yoo xiqqoo beeka meeshaan amma jookaan. Amma ijoolleen kan biyya tanaa ni beekti nuguu. Ilfi yoo. Jimaan dachii balleesse hin beekan. Kanaaf dibicha hornoga ooyruu xarabachi aanurra dhaabanii nuguyaas akkasumatti meeshaa irratti buraanaa yoo'aa'uu qoonqoo dura kaa'an. Achumatti hanga inni nyaatuu caayaa dhaqanii afaan kaayyataniiti itti ol ka'an. Isin nuguyni harqoonni isinirraa lafan kaayan. Guyyaan harqoonni isinirraa lafa kaayamu guyyaa aalima taatee qubachuu deemu. Saboo Jibriiluu nabitti alayhi salaatu wassalaamii dhufee Nabi Muhammadi alayhi salaatu wassalaamii dhiqate. Ati duruu dhiqattee jeeni bara. Ee jeen. Ani hin dhiqanne meeshaa birraa lafan keenya jeen. Akka kiyya ka ammaa kana ka bultii 15 numaa hin dhiqatinii deemuma jiru. Kunoo kalee yeroo tana akkuma Sheikh Ibsaan jee eessa jira? Edee eessa jira? Amma eessa jira? Kanaaf mee eessa bu'aa kan jennaan Banii Qureyzaan akka mataa dhadhaabdee gartu jirtu hin gartuu jeeni bara. Meeshaa isaa daddachaaseeti dhaqee halee dabarte godhee achi as deemu. Ammoo ofirraa yaasuuf jennaan fixxee amma dhiqadhu kaa jee. Isiniis yogguu armaa galtan kopheen teeysan haanni hidhaan jaba. Huccuu ofirraa yaasuun hin ta'u. Akkana jechuu kiyya. Kopheen teessanii dhaadha waraansilleen teessanidha jechuun bakka sanii qubadhaa taa'uun hin jiru jechu. Sheeyni kopheen hiikatinaa jeejii mana namaa dhaqii ol bahi. Badammumma kuduraa. Kophee ofirraa hiikuun hin ta'u jechuun dhammiti bakka alaqaa ilmii gadiin deebi'uu jechu. Huccuu ofirraa yaasuun hin ta'u jechuun alaqaa ilmiittiin gad deebi'aa gartee jechu. Kanaaf Rabbi isin haa fullaasisu. Rabbi isin haa fullaasisu. Rabbi isin haa fullaasisu. Wallahi Rabbi nu haa geebalu. Warra biyya tanaatiis gaa hawaasa keenya warra ansaara diinii ta'e kana rizqii barakaa qabdu Rabbi itti haa buusu. Ilmaan isaaniitiis aalima Rabbi haa godhu. Silaa isaan gaa sadarkaan isaanii sheer yookaan waldee xalabaadhaan wali seenanii jiran. Sheek Bakriinis asuma nu bira ture, asiin sheeka kaanii kaan irraa Sheek Adam keenya jalaas ni ture. Akkana walitti dabalatee asumaa fi asii sheer ilmi inni qaraayuu jiru kana naannuma tanaa sheer itti seenee jira. Baankii isaa irrattis addaggalu jirti, ta gabaree teenya ta olii tanaa irrattis addaggalu jirti. Bar gahee gudda taphachuu jirti gabareen teenya tuni. Shibillixiidhaan eela keessaa qiliin takkanatti ibiddirraa kam jiru kana osoo guyyuma tokko si gabbuusani. Osoo guyyuma tokko achi keessa si gabbuusanii haaqee si garsiisani. Laal ruuza firii takka lamatti hin buutuun ba'a. Habbaa tokko akkatti dhume osoo beekte habbaa tokko lamatti hin buuftu harka kanaan kaaftee kana jala keeysee hogguu waliin deemtullee haa qixa likkiitti eegaa haaraa keetiin itti gaddeeytan ba'a. Saanquqaan qabdu maal gootaree gimmaashni tokko labayyaa gimmaash walqinni labayyaa walqinni tokko akaabaan keetti sii ganne bulchu. Leecalloon akka jettee jaa abbaan aansaayii jettee jaa. Sa'aatiitu hallayyaa seenee billawa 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 jennaan lakki lafaa ka'uu dide kufee beelarraa. Hogguu kana billawa billawa jennaan Ee aabboo kiyya naa yaamaayii je'e ja'an. Gaafa waa hundi dubbattu san. Abbaa kiyya yogguu abbaan itti dhufe ah yaa boo sa'a kiyya kana bishaan duran qinjee je'ee kaa bishaan fuudhee yogguunii fi gartee dura kaan sa'aan kurrub lafa ol je'eetuma ol ka'ee warra billawa billawa je'e san akkasitti jira. Kanaaf leecelloon akki jette abbaa na'aan saayyii jette ja'an. Sii galee? Kanaaf hawaasni keenya kun warri qaari'aa namaa baase kun gahee gudda qabani. Isaanii aalima nama godhu jirani. Ilmaan isaanii aalima Rabbi haa godhu. Namni sheekha manatti ijaaree qubsiisu, namni darasaa bakka isiin itti qaraatu qubsiisu jiru. Majlisa irra ijaaree ka masjiida ijaaru jiru, ka madarasaa ijaaru jiru. Naggaaduma teenyaa fi gabaree tanaa ni darasa. Ummanni kun haqa guddaa diin irraa hin qabani? Ni qaban. Jannatal Firdowsiin galata isaanii haa ta'u. Aamiin. Wanni irraa xumuraa tanaami? Aakhiratti Jannatal Firdowsiin galata isaanii haa ta'u. Aamiin. Addunyaarra jireenya bereedaa nama jiraatu Rabbi isaan haa godhu. Aamiin. Jireenya bereedaa jiraate Rabbi isaan haa taasisu. Aamiin. Waan sadarkaa isaanii egaa wayu'thiruuna alaa anfusihim walaw kaana bihim khasaasa allatii fi haazihii zamaan ta zamana kanaa jechuudha jiruu qaaloftu lubbuu isaanii dura maraxanii darasoonni kun haa waa faxaranii jedhanii nama faxarsiisan. Ati quban qabdu ruuza kiiloon takka maal meeqarra jiraa? Maan gaafatin dukkaan akka carraa ta'e nabiinuu yogguu garii magaalaa dhaqee gatii waa gaafata. Maan gaafatin baastaa manni tokko meeqa? Qarshii dhibbaa bar gurraatti. Waliin ge'u bar hawaasa waliin ge'u sumaa fi nama hanga tokko ge'a malee. Kiiloo 3 4 yogguu dhibi taate meeqa halkan tokko? Itti ida'e kaa shunkurtaa fi jinnii balaqalaa zeetallee itti ida'e barbaree diimtuun malee hin ta'u maasii soogiddaatiitu jira. Hogguu kanatti ida'ame tana hunda ba'atanii. Barbaadanii aalima nama godhu jira moo kam? Ammoo ilmaan isaanii aalima Rabbi haa godhu. Aalima Rabbi haa godhu. Ganda hunda keessaa yogguu gandallee laalla ja'an, nama ijoollee gandaa olii qabee qaraasisu, ka ganda nuu eegu dhiiftaniiti gartee deeman malee, xuluq godhaniitillee ganda biraayis gartee guututti hin deeman. Karoora keenyaa kun istilaa majliisa keenyaa, damee keenya majliisni kun akkas ta'uudha gartee qabdan. Ta'a kun isin. Ta'a kun isin. Hawaasa keenya kana ni jaallannaami. Sheeyni keenya Shee Aadam, Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Mana darasaan seen Quraana namni hundi qara'ee buusu qaba. Arkaan Isliminnaa, iimaanaa, salaataa, soomanaa, hajjii afaan irra qara'uu qaba. Kitaaba qara'uu qabanii jala muranii jiran sheeyni keenya. Nuti waan isaan irraa fudhanneeni gartee deemaa gartee jira. Isinilleen biyya wanni galtaniin kana. Ilmii guddoo ni beeka. Hogguu armaa ganda galtan attahayyaatu lillaahi was hooyyoo takka attahayyaata ni beektaa hin jeen olii tana. Ee fixee bar naan jedhe. Ganda sanillee maqaan dhahu. Mee oofi hin jeen. Attahayyaatu, attahayyaatu, attahayyaatu oofi kaa hin jeen. Fixe kaa naan jedhe. Haay, attahayyaatu nan galumaan naan ee kaa fixee jedhe. Eenyu akkana si qaraa'e seennaan, tana moggaa salaattuus akkanumatti itti jirtii naan jedhe. Edaanuu attaayyaatu yogguu jaan attaayyaatu hanganuma quba qaban isaa. Namni kun gariin isaa attaayyaatuun hanganuma attaayyaatu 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 assalaamu alaikum. Jaanii jedhan. Wanni nuti isinirraa barbaadu, Allahu akbar yogguu ja'an Allahumma baa'id wajjaatu faatihuma tana. Faatihuma tana ka gartee khayril makhduubii ka jiru kana. Khayril makhduubii bar ka jee qara'uu jira. Khayriidha moo ghayri? Gariin namaa gayriin ka jiruus ni jira. Hin ta'u. Hin ta'u kunis. Gayriinis hin ta'u, khayriinis hin ta'u. Kan malee? Ghayrii malee. Kanaaf hawaasa akkanatti yogguu ganda galan waan biroo dhiisanii attahayyaatu lillaahi wassalawaatu waxxayyibaat kana qaraa'isan, faatiha qaraa'isan, subhaanaka allaahumma rabbanaa wa bihamdika allaahumma ghfirlii, arkaan isliminnaa, arkaan iimaanaa, kam usuulu salaatatu allatii yajibu alal insaani ma'rifatuha, kam yanqasimu aqsaamu tawhiidi, kana nuutu himta ganda galtee. Armaa galtee wanni afaan kaayyachuu irratti haftuufiis hin jiru. Hawaasa keenyaas sana nuu qaraa'isuu qabdan armattiis. Hawaasa keenya kan hawaasa diinii diinaggeen bira gatteesse Rabbi nu haa godhu. Hawaasa diinii diinaggeen bira gatteesse Rabbi haa godhu. Umrii Rabbi isinii haa kanu. Sheekh Bakrii umrii Rabbi haa dheereysu. Mee majliisa gartee Sheekh Bakrii keenyaatiin Rabbi nu haa ijaaru. Mee Rabbi nu haa ijaaru. Ganda Sheekh Bakrii bira akkana dhaabbate jaarmee manaatiin maaliin aboo rizqiin itti haa yaa'u. Harka Rabbii jala qabii. Rizqiin itti haa yaa'u. Itti haa yaa'u. Ganda kana ganda diinii diinagdee hin beekamne Rabbi nu haa godhu. Ganda diinii diinagdee hin beekamne Rabbi nu haa godhu. Ilmi Sheekh Bakri ilmii gartee laazimaa mi muta'addii haa taatu. Muta'addii haa taatu. Ilma seenaa miti ilmii gartee nama dabartu haa taatu. Isinillee akkasuma Rabbi isin haa godhu. Dhukkuba zamanaa irraa Rabbi isin haa tiisu. Dhukkuba zamanaa irraa Rabbi isin haa tiisu. Hawaasa keessan kan itti deemtanillee hawaasa nagaa Rabbi isin haa godhu. Nama dhufa eega Rabbi isin haa godhu. Yogguun inni isin dhayxanillee isin beeka Rabbi isin haa godhu. Urgaan teessan isin dura haa deemu. Urgaan teessan isin dura haa deemu. Aboo, dubbadhuu malee usii Rabbi isin irraa haa qabu. Dubbadhuu malee usii Rabbi isin irraa haa qabu. Keenya Rabbi nu haa geebalu. Keenya Rabbi nu haa geebalu. Rabbi nu haa geebalu. Insha Allah ga amma salaanninis nutti dhiyaati gartee jira. Yogguunii fi armaa deemtan firaqa akka Ahbaash, akka khawaarijaa, akka gartee warra maqaa salafaa himatee deemu, ummata kijibaa akka ikhwaana jechuun paartii gartee Hasan Bannaa ta caasaa mootummaati, isiin paartii mootummaa je'aniin biyya gamaa tanatti dalagamte isiin. Nuti halaqaa ilmii muka jala qaraanee, muka jalaa as baanee, mukuma jala qaraa'isuu jirra. Nin sobe moo akkami? Bakka takka namni nu jaare hin jiru, ganaallee jaarmee tokkollee hin qeebalu. Ni taatii tun isin? Ikhwaana ni beeytani? Hin beeynu ja'a. Waan salafiyyaa jee deemu tana ni beeytani? Maqaan keenya maal? Ahlusunnati wal jamaadhaami? Rabbiin hoo maal je'een nu waame? Huwa alladhii sammaakum, Rabbiin isa muslima je'ee isin waamee je'e. Isinii galee kun? Hogguu armaa deemtan maqaa salafiyyaa kana baafachuun maal qabdi? Maal qabdi? Kana maaliif didee kana baafachuun maal qabdi maaliif jedha? Kunoo ni jira nuti ummata salafaa jala yaana maaliif yoo kana baafatan wayumaa qabdi maa jedha? Maaliif gaafata? Nuti ummata salafaa hin feenu? Karaan nuti yaanu karaa eenyu? Karaa sahabaatiimi? Karaa taabi'aatiimi? Karaa atba'u taabi'iiniimi ree? Karaan biroo nuuf jira? Kanaaf nuti wahuma jaarmee ja'amu takka itti kafarre. Isinii galee? Waan olomaa'ii Sheekh Muusaa Sheekh Ahmad Watar olomaa gurguddaa kana arrabsu itti kafarre hin qeeballu. Sheeyni keenya Sheekh Aadam Tuulaa wali nu qabanii arattanyatti waan tana waan salafiyya jettee deemtu ee biyya hubachiisa. Qilleensarra jirti sagaleen sheekhaa. Khawaarijaa zamanaati je Sheekh Ahmad Watar khawaarijaa zamanaati je. Sheikh Jamaal Abdullahi Hassanii khawaarijaa zamanaati je. Haare nama kafarsiifte tun jaarmee Yaman irraa maal irraa maal irraa dhufe kun Rabbi nurraa haa qabu. Rabbi nurraa haa qabu. Aqiidaa salafaa irratti Rabbi nu haa tiisu. Aqiidaa salafaa Rabbi nu haa tiisu. Aboo gaa Rabbi ilmiin isinitti haa galu. Gaagura ilmi Rabbi isin haa godhu. Gaagura ilmi Rabbi isin haa godhu. Kitaabaas mutuunaa fi shurraa hunda isin bira Rabbi haa kaa'u. Kitaabaas mutuunaa fi shurraa hunda isin bira Rabbi haa kaa'u. Yaaboo ilmiidhan laffaatan je'ee ka addunyaa bilchaatte keessa Rabbi isin haa kaa'u. Addunyaa bilchaatte keessa Rabbi isin haa kaa'u. Ulamaa'iilee teenya akka Shee Adam Baallaa, Shee Ahmad Watar, Shee Muusaa ulamaa gurguddaa qabnu umrii Rabbi nu haa dheeressu. Ulamaa'iilee teenya umrii Rabbi nu haa dheeressu. Karaa ummata salafaarra Rabbi nu haa tiisu. Yaa Rabbi argaa fi dhageeytiirraa yaa Rabbi nu tiisi. Ilmii barakaa Rabbi isinii haa kannu. Barakaa Rabbi isinii haa kannu. Barakaa Rabbi isinii haa kannu. Biyya teenya ta Halaqaa ilmiin meeqa danda'u jirtu tan. Armaanii Sheikh Daawidii jira, asii Sheikh Jamaalii jira, asii Sheikh Jamaalii jira, as Sheikh Bakrii jira, as Sheikh Abdallaa jira, achi Sheikh Sharafi, achi mee akka gartee kaambii yoo'aa'uu gartee kaadii jettanii immoo dhagaa walirra kaa'anii dhawan ta'u. Akkasitti dhawamee jira olomaan. Nama tokko jala jira danuu namaa kanaa jira. Mana namaatii nyaatee bahu jira. Akkana jettanii hawaasa kanaa du'aa'ii godhuu hin dagatinaa. Arabaa jettanii? Ijoolleen isaanii ta gartee hanguma baastaan bilchaatu bishaan keessaa bahu tokko tokko saanaa fidanii bira keenyaan galgala garuu baafta haaya. Bar fiiguu fiigu akka nama mana hidhaa keessaa bahee fiiga. Ana walitti dabarsuttiin jira sanummaa maal jee hanga ijoollee baasisiisanuu saanaa as hin baasinaa jee. Nin balleesse? Amma tokko tokko gurum ja'a bee. Waan silkii keessa nama qaraasiftu yaaboo suwaaba guddaa jiraati joolleedhaa fi nama qaraasiftan kanaas silkii tantee hanga nama qaraasiftu xayyaara irra kaayi. Innaa ka achiiniisi hi sumattuu kan bilbilamnerra. Faayiddattiin jiraa ja'i yogguu ijoollee gandaa qaraasiftu, hawaasa gandaa yogguu qaraasiftu, suhaabaan Rabbi bira ol kaayyetu jiraa du'uufiin deemaa. Waan takkaan kiisha deeraa tiyya keessa kaayyadhaa ji'i ijoollee qaraasisi. Ilmaan biyyaa qaraasise. Maal ka tana dhiisee gad deemee mana kireeffatu faadhaa jira. Achii bare uteelaa san booda maal haa godhu guyyaa 2 faafaa liqimsinaan nageetti as booda isaa qaraatiinis. Akkana hin tahina. Dirqama isinirra jira. Dirqama nama barsiisuu. Sheekh Bakrii miindaa qaba? Aloo? Yaama wadaroo? Sheekkoottiin hundinoo? Ni qabani? Akkanuman ta'anii karaa isu jiranii mire? Laal, yaaboo waa hedduu gurra kanan na ya'aati. Isin hundinuu. Yogguu nama qaraasiftan dirqama bahuu qabna ja'a. Suhaabaan nuu jira ja'a ijoolleellee harfii garsiisa. Ka buluuqaa safiinaa muktasar kan qaraa'i, ka usuula riyaada tajriida qaraa'i. Kitaaba keessan harka qabadha. Ajam sheeyni isin hime yoo ajamilleen isin qaribu taata. Akka gartee ijoolleen san fahamtu kitaaba gartee godha. Ta if duraa baasii tan. Yoon ifin maal ta'uu baadhe qaari'aa tanaan dhaba. Qaari'aa tanaan dhaba. Akkanan tahina. Bu'aan guddaa wanni isin. Wanattum Nabi Ibraahim maal je'eeti dura Rabbi kadhate. Waj'alni lisaana sidqin jee moo kam jee? Arraba gaariin dubbatamuu yaa Rabbi naa kenni hin jenne? Akkasitti Ibraahim isa dura hin jiru san booda maqaa Ibraahim baafachuun taate akhii. San booda gartee Allahumma salli alaa Muhammadin kamaa sallayta alaa Ibraahimaan taate. Maqaa gaariin dubbatamuun ta'e. Ati ijoollee takka Qur'aana buusisiiftee yoo deemte ijoolleen tun sheekh ibalu yoo taarikha irraa katabna jedhan ijoolleen tun aalima taatee akkam jette? Eenyu Qur'aana gaafattii Sheekh Aadam Tuulaa addunyaa irraa galan taarikha akkamitti irraa kataban? Eenyu achitti Qur'aana eenyu irra qaraate sheekh? Inni gartan qilleensa irra Sheekh Muusaa bira dhaqan Sheekh Ahmad Watan ana birallee ni dhufan Qur'aana eessa buufte? Ati yogguu Qur'aana mucaa gandaa kana likkii qaraasisiiftee buusisiifte eenyu irra qaraate gaafa mucaan kun sheekha ta'e ka si dhiisee ka biroo hima? Aboo Yuusuf maal jedha? Mahammad suma himaami? Yogguu Allahu Akbar je'ee Bismillahirrahmanirrahiim yogguu jiru barsiisummaa eenyuutiin Rabbi gabbaruu jiru? Waan ati qaraasifteen Rabbi gabbaruu jiru. Kafaa laka mina sharaf. Sadarkaa irraa tumuu sumaan geessu. If dura if bira dabarse, if bira dabarse tana dhiisi. Qal wastaqim kamaa umirta. Tana ta'e isinirraa barbaada. Guddadha, gooba baasa, ilmii baasa. Yeroo teeysan ka qilleensarrattiin nama barsiise jiru sila maraattani yeroo kanna sa'aa takka nusa tokko yeroo tun ta ijoollee qaari'ee kiyyaati tun taniin hawwan gandaa qaraasisu tun taniin kitaabarra dhaqadhu tun taniin yeroo sheeka jala taa'ee qara'u yeroon takkittiin tun yeroonii fi qilleensarra nasiyaa namaa yaaduu akkanatti ergaa mura nasiyaa nama numa katabi mee ani nasiyaa namaa yaaduu yoo nasiyaa ta'a fi maa fi kanaaf ilmi Rabbi isinii haa haadhu. Aboonni niin isinii jee taatee isin yoo galtee wal jala Rabbi isin haa yaasu. Majliisni Sheekh Bakrii majliisa gartee utubaa sibiilaa Rabbi haa godhu. Bakka itti qaraatan masjiida kanaa yaaboo masjiida kana asuma keessa qaraa'u jirtanii mire. Aboon nutuu kadhanneetuma kaa daasa jalaa hibaane jalqaba bar daasa jala qara'uu ture. Sheekh Bakrii warra gaafaa nan daasa jala jiru nan dhufe. Achirraa barandaa masjiida xinniqqee as baane. Achirraa Sheekh Bakriin dhufee sheeyni kiyya ka dhiisaa kana dhakaa waan caccabsitaniif hin jiru jee digicharraa yoo Sheekh Usmaan dhugumaan ilma kiyya ta'e bakka tan bakki tun tasaatii miti jee bar. Inna min ibadillaahi man law aqsama alallaahi laa barraa jira. Akkasiin bakka ittiin ammatti qaraa'isuu jirutu mul'ata. Achuma teenyeeti yaa Rabbi fooqi osuma jennuu kunoo ilmi dhalate kun guddachuu jira malee. Kanaaf majliisni Sheekh Bakriitis majliisa fooqii haa ta'u. Moo amiin jedhu? Majliisa fooqii haa ta'u. Lafallee guddoo nu harka Rabbi haa kaa'u. Lafallee guddoo Rabbi nu harka haa kaa'u. Ammoo warra ganda kanaa kana akka isaan barbaadan Rabbi haa ta'u. Warri ganda kanaa kun laffa'u jiranii ni laffa'ani. As kan jiruu fi ka as hin jirrellee malaayikaa ammiin ja'aa fi akka barbaadan Rabbi haa ta'u. Hawwan keenyaas dhiira keenyaas Rabbi diinii diinagdee bira Rabbi haa kaa'u. Haa qeebalu. Haa qeebalu. Amma gartee dhaabnaa wa ilaa liqaa'in aakhar. Wabillahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.